Amanaa godha inshaallah. Rabbiin Quraana isaa keessatti dubbatee maal jedhe seetan boqonnaa sadaffaa lakkoofsa 102 irratti. Yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaha haqqa tuqaatii walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yaa warra amantanii sodaa Rabbii keessanii malu sodaadhaa. Walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Muslima taatan malee illee hin du'inaa. Muslima taatan malee gara kootti illee hin dhufiinaa jedhe. Ergamaan Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi Sahih Muslim 202 irratti laa yadkhulul jannata illaa nafsun muslim muslima lubbuu taate malee jannata kan galtu tokko hin jirtu jedhan ergamaan Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Ilmi namaa karaa dhugaa maal akka ta'e hin beeka. Ilmi namaa dhugaan kam amantiin sirrii kam akka ta'e hin beeka. Alalaqal yoon du'e muslima ta'een du'a jedheetaniini gaafa jedhu hagam tokko amantiin islaamaa ka dhugaa amantii sirrii ta'uusaa namni osuma beekuuti kami keessa iyyuu haa jiraatu malee yoo du'e namni amantii biraarra ta'ee du'uusaa hin jaallatu. Guyyaa tokkoon toobbadha, guyyaa tokkoon islaamummaa dhufa, guyyaa tokkoon keessaa ba'a, harka maatii keessaan ba'a, harka namaa keessaan ba'a utuu jedhuuti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala addunyaa kanarraati isa godaansisa jechuudha. Subhaanallah. Dirree waraanaa keessan jira yoon du'e illee Rabbi tokkichoomseen du'a jedheetanii. Mee dubbii akkam haasaa akkam namatti toltu mee ilaalaa. Subhaanaka Rabbi inni kuntu min adh-dhaalimiin. Yaa Rabbi kiyya ati waa hundarrayyuu guddatti. Alhamdulillah yaa Rabbi Rabbi muslima na goote. Obboleessa kiyya Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa islaamummaa har'a gammachuusaa argatte kana Rabbiin keessa jiraattee nageenyummaasaa gaarummaasaa argitee umurii dheerattee maatii godhattee ilmoo godhattee islaamummaa itti jiraattee barattee barsiistee warra Rabbiif waan guddaa dabarsitee gara isaatti deemu Rabbi si haa taasisu. Bakka jirtu kana keessaa Rabbiin nagaadhaan maatii keetti si haa deebisu. Rabbiin du'a jedhamtu achi sirraa haa qabu. Rabbiin nagaadhaan akka baatetti nagaadhaan maatii keetti si haa galchu. Islaamummaa ofii kee fudhattee deemtee kan namaaf lallabdu Rabbi si haa taasisu. Yeroo hunda nagaa fi aafiyaa jireenya gaarii siif hawwa. Otoo waa takka hin miidhamiin, otoo waa takka hin ta'in Rabbiin gara maatii keetti nagaan si haa deebisu siin jedha. Wallaahi dubbii akkaan onnee na tuqxu kan inni dubbate jechuudha. Nagaan maatii keetti Rabbi si haa gashu. Islaamummaa har'a qabadhee yoon du'es ittiin du'a jette kana Islaamummaa qabatte kan kan ittiin illee jiraattu Rabbiin si haa taasisu. Akkasi Rabbiin irratti si haa tiksu gad si haa dhaabu siin jedha. Kanuma wantiin jedhu kana caalaan dubbadhu dhiifama naa godha xiqqoo miira keessa na gashe. Inshaa Allaati mee.